Ina tokko takka wal beeyna warri sheekha barbaadan dhugaa dubbachuuf walii gabbaan shayni yoo isin beeku baatellee nuti tolchinee wal beeyna. Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota hawwattoota keenya qaqqaalii guutuu addunyaa jirtan akkam nagee qabdanii jirtanii jabaatan isin jecha alhamdulillah nuti nagee qabna. Ayyaana irra maal jechuu deemtaa maaltu kanatti isin aarsee fuula isin garagalchachuun keessaan hin oolamu. Akkuma isin beeytan jechuudha sheekha na biratti agartan kun namni kun sheekha jechuudha ni beeytanii. Shayni akka tasaa dogolee arfoodhaatti na dhaqqabii dafiina kootu mana kiyyatti jeeni arfoon kee qote jechuudha. Arfoon kuti osoo daqiiqa 5 hin keeyin shayni dhufee gizee hulaa dadha'u ni rifadhe tiyyaafuu waan hin godhuu wallaalee jechuudha. Maaliifi maaltu maal ta'e maaliifi warri attaan hangan qabdanii namoonni eenyummaan isaanii hin beekamne jechuudha. Fuula hidhatanii jechuudha. Nama sadii halkan sa'a 9 bariisaa jechuudha bakka namni hundi rafetti sheekha daa'ima qaba jaartii qaba ilmaan qaba jechuudha ijoollee xixiqqoodha. Halkan bakka namni hundi rafetti bakka namni itti dirmatu hin jirretti jechuudha. Dhaqanii hulaarra faqanii maal feetanii maal ajamtanii sa'a tanaa gizee jechuun ati biddeena keenyatti ashawwaalaa ku jirtaa bani hulaan urraayii gabbeehi si barbaanna. Biddeenni isaanii inni ashawwaa itti laaqe kun kam? Fakkeenyaaf nama tokko hojii olii qabu wanta kooliin daldalu yoo daldala saasanirra waa rakisheessitee atirra gatii irristee gurgurtee dhuga biddeena nama ashawwaalaa koo jaama. Inni immoo akka dalagaa walitti isaan fidu tokko hin jirtu wanni isaan nagada walitti dhufanii takka hin jirtu. Maaliifi inni waan rabbi isa beeksisee quraanarra laalee du'aa namaa godha malee naganni isaanii wajjin walitti dhufeen takka hin jirtu tanni ashawwaatti laaqee jechuudha dhugaa dubbachuufi. Hattoonni biyyee magaalaa Yaman tana keessatti ni beeytan akkuma isinis beeytan jechuudha. Du'aa isinii goonaa sheekaanii quraanaan qara'ee jechuudha kitaaba hijibaaf dura qabee jechuudha. Dirree bihee quraanaan qaraa quraanaan raayin du'aa sii godhaa jeeti maallaqa namarraa fudhatee jechuudha namaa wajjii wal ta'ee dhufee siirii nama godhaa jira jechuudha biyya tana keessa waan akkasiitu babal'atee namni wal maraachee wal dhabee hanga ulaa fi banatee gabboo fincaanuu dadhabu takkatti jechuudha nyaata godhatuu dadhabu takkatti mana keessa wal guraa jiran ni agaraa jirtan isinillee balloo warra akka Ibraahim fa'a nama hedduu jira jechuudha ni agartanii. Magaalaa tana keessa waan akkanaati baay'ata jechuudha. Maaliif namni rabbi jecha waa'ee rabbi jecha qabee osoo maallaqa hin fudhanne osoo bu'aa hin barbaanne rabbi jecha waa namaa godhu akkanatti jechuudha. Guyyaa lama egaa inni haarifoo du'aa godha jechuudha yeroo dheeraa miti jechuudha hin turre. Guyyaa hanga kana keessatti waan inni ta'e isa egaa harkaan gaggaafatanii iyyafatanii itti dhaqanii hanga lubbuu isaa baasuuf manatti itti dhaqan takkatti jechuudha fuula guratanii fuula isaanii dhohifatanii jechuudha. Hangas takka lubbuu isaa baasuudhaaf halkan sa'a 9 jechuun bariisaa namni bakka seerrin jirratti bakka namni rafetti wanni nama barbaaduuf lubbuu baasuu yoo taate malee wanni biraa takka hin jirtu jechuudha. Afaanii baafatanii dhabamsiisnu malee ati biddeena keenyatti ashawwaalaa gujjirtaa wanni ati nu duubaa waan nuti goone nu duubaa hiituuf maalii jaanii jechuudha sheekha hanga lubbuu baasuuf barbaadan takkatti shayni hafuura haree dirqitti bishaan kanneetiin jechuudha hafuura baafadhuu tasgabbaayii jee gatteessisee bishaan kannee hanga naa tasgabbaayii jechuudha gizee dhufu wallachaan dhufe namni hojii qaba akka keessanitti maallaqa qabri isaatti guyyaa boruu gurguree jechuudha dooraala fudhatee lubbuu isaa jiraachisutti hin jiru shayni nama rabbiif jecha waa godhu nama bultii isaatii fi jiruu isaatii fi rabbi sodaaf jiraatu. Nama akka keessanii yeroo hin qabne qabri isaa gurguratee jiru addunyaa tana dhiisee jechuudha akhiraa dhiisee jechuudha hanguma addunyaarra jiru qofa filatee deemu. Wanni isin sheekarraa qabdan takka hin jirtu yoo dhugaa waliin sheeka qeensarraa cabsuuf yoo haqee sheeka barbaadan taate takka wal beeyna as keessa warri jirtan hundi keessanuu jechuudha warri ni jirtan sheekoo sheeytaan beeytan abbaanuu abalu jee maqaa keessan isiniif hin himu. Warri hojii godhatanii siirii hinettanii siirii nama hiitan maallaqa namarra biraarraa fudhatanii dhuftanii siirii namarraa hiikuuf dhuftanii siirii nama gootanii mana namaa keessa waa waaltan ni jirtan. Takka takkatti isin beeyne jechuudha miti isinii galee innillee akkasumatti isin beeka. Tamam wanni iyyafatanii manatti itti dhuftanii isa barbaaduudhaaf lubbuu isaa baasuuf barbaadaniif takka hin jirtu wal beeyna wal gabbaana wanni sheeka barbaadanii wanni sheekarraa barbaadan takka hin jirtu. Sheeyni toqaamuu jechuun ijji teenya toqaamuu jechuudha dhugaa walii hattoota takka wal beeyna nun beekanii haala kanaanii isa karaarraa meessinaa hojii teenyatti biyyee laagu jira isa karaarraa meessinu dachiin balloodhaa jettanii yoo sammuu teessanitti himtan dogongortanii jirtan walii gabbaana wal beeyna jechuudha takka wal beeyna wal barree jirra amma wanni isin fiddan takka hin jirtu takkasiifi wallaahi takka wal beeyna warraa baluu wal beeyna jechuudha. Hasheenaa jira. Sibi alfoonu nagarra sheekha. Ani agarra sheekha. Akkami? Sheekhi dubbachuu dadhabee kana hafuura araan mana saati irraa dhufan bayi.
Hafuura araadu fi hafuura maali video warjitanii يا بليسو يا لا ابو إله الحمد إلا الله. لله sheekha maaf sudate يا ابو وني نمود تتنا شان جيش ني من دو ما كون اكهم دي يادا يعني ما كون اكتا كوتي يادا موانت سلا بلسني يادا ني غاري تره اني وانين اني غورو خيجت المنا ما تواي يادا المنا ما تنغفو تها هاشدو ما نمر ايغدا سموت يدنا خيجت تكايا دين بيو ناس يادي سمبيتو سموت ياتي ناس دفتي سمبيتو غرو wanni rakkinni bakka tana keessa jiru jecha nuti fuula keenya akka nun beekamneef amma duraa'u waa gartee hanqa rabbiin nuu laaffisee dandeettii rabbiitiin dawaa namaafillee godhaa jirra akka humna fakkaata akka gartee shaksiyaan keenya nun beekne malee nun beekamnee fedhanne malee rakkinni gartee fuularraa maadaadii qabaannee ta'uu takkaa fuulii rakkina biraa nu qabaateedhaa fedhannee siime. sheekha nutumaa siin jeemi ummanni waan magaa kana beenuuf sheekha atina miskiina si waan ni godhan fuula hidhadhu siin jenne siine illaa hangali seera daganii mana dhufanii rabsaas godhu jiran Saboo adinaasii maati? osoo naan hin nama biraan naa hime aboo sheekha lubbuu reebaadhaan kan hin fiigee jechuu tamam kun ariifoonis dhume Saaban isattuu dagoleetiin itti hime aboo akkana jeeni ani eegee inni gartee isatti dagolee hime ammaan dhufanaan jee ani rakkoo gartee obsee taa'ee eeggadhu hin qabu jechuun karaa biraatiin fiigaa gisee dhufu mana keessa hin jiru. Ani haa ta'u هادي ملي ان شاء الله شيخ الصدوق الحمد ان شاء لله. الله تعالى ربي خنا متي سوت اللي نقد افتيسي نوتيس نمسل دو خنا نمني اللي نايمه جرا غارو نوتيس غامي انسان ستوكن نوس دبم سيسني سيس هدبم سيسني تمام saboo nuti bara. بيتنا خيس ما دير شيخ تو تو كو جرا خمالك دتي واغد بر شيخ بلاشي غدا كم وان كنيو كالاكا بر وان كان لا بجوني بر Wannummaan isaan haasawaa jiran kun maallaqaan haa namarraa reebbatanii malee. Sigare? Maallaqaan namarraa haa reebbatanii malee. Haasawa hin taane waan dawaatillee dawaa silaa adda namaa baasanii dhuguma rabbiin gartee haraaqaa kararraa bane gartee saniin qur'aanaas waa'ee gama siirii dubbatus wahuma siiriitiif dubbatanii deebi ammaas waa'ee jinniitis jinnumaaf haasawa silaa godhanii dawaa jinniitis jinniidhaaf dawaa siiriitis siirumaaf yoo silaa namaafillee godhanii gaariidha. Garuu isaan waa'ee siirii osoo addan baafanne waa'ee jinnii osoo addan baafanne wanni kun waan akkasiiti. Wanni tun waan akkasiiti. Akkanumatti maallaqa namarraa guurratuudhaaf hojii isaanii itti jiranii amma jechuudha. ummata kanaa bitte beekamaadhaan nuti nu galtee Kuni gaafii hin qabu. Amma wanni deemaa jira qilleensa irratti. Tokko takka wal beeyna warri sheekha barbaadan dhugaa dubbachuuf walitti gabba'an shayni yoo isin beeku baatellee nuti tolchinee wal beeyna jechuudha. Yoo adabattanii teessan isinii bareeda. Maaliif ni qaanyooytan dhugaa dubbachuuf. Ammas inni haqaan deema nama rabbiif jecha waa nama godhu nama karaa rabbiitiin karaa shari'aatiin karaa seeraatiin deemu jechuudha akka keessanii tattootaa miti qabamuuf dirree baatuuf ifumaa fi dirree ol baasuuf yaatan sheekatu hitan jechuun ifumaaf wal qaaneessuu yaatan. namni isa fedhu dirruma bahee haa barbaadatu nuti dirree yaa'u jirra isinillee dirree baha waan irraa sheeka barbaadanii hin qabdan maal isinirraa nyaate maal isinirraa billeesse wahii godhamu inni maal hawaa godhu barbaaduu dhiiftanii nama waa nama nagaa rabbi jecha waa nama godhu barbaadan Saboo akkasiyaa. oromoo maallaqaan bitamtan isin beeynaa maallaqaan isin bitan fattaalotaan maallaqaan isin bitan Dheengaddu manaasii maatii gurbaan tokko dawaa namaaf godhe dawaa namaaf godhu san irratti namni gartee onlaayinii barbaasanii jiraatanillee hin beeku ani hin laalleesi. Dawaan san dawaa siirii ta'uu dawaa budaa ta'uu adda osoo addaan hin baafatin dawaa nama godhee dawaa sanillee dawaan inni namni san nyaate jechuudha. Namticha san miidhe. San booda aboo sheekticha akkanaa jire jechuun namarraa dhageenyaan nadda walanii ani ka'ee dhaqe. Gaafaan dhaqo aboo wanni kanaa tun waan hin taane. Osoo dawaa addaan hin baafanne eenyutti godhe jennaanin bar abaluwii jennaan. Saboo obboleeyyan kiyya jara keenya mee waa adda baafadhaa osoo hin jarjarre namni dawaa siiriitis adda baafachuu qaba. Dawaa budaatis adda baafachuu qaba. Budaanii fi siiriin haa wal fakkaattu sheexaanatti haa taatee wal fakkaattu malee dawaan siidhaa adda adda. Hattaa quraanii itti qara'amuu adda adda. Akkamitti wanni tun walitti laaqamuu dandeessii maaliif jennaan aboo ati eega rabbi sii laaffisee adda sii baase nu itti godhii ijaan abbichuma san itti yaammadhaan jeen dhiifama hojjanii godhanii. Beekadhu namni kun qilleensarratti ol baasurra qilleensarratti ol hin baafne irra guddaa magaalaa kana keessa jechuudha. Haa ta'u itti yaammadhu jennaan aboo dhiifama wajjin mana kana keessaa lubbuu akka gadi hin baane
hularraa gadi hin ba'aniiti itti godhii dawaa yoo kaase jechuudha. Aboon ana dadini kanumatti yaamsa itti godhadhu hin jenne dhiifama wajjin. Maa duraan yaamta. Akkasitti sababa asirratti yaanne rabbumaa jechaan godhaan malee an waa ilma namaatii irraa waa barbaadaa miti. Dhiifama wajjin kunoo dawaan akkanaa fi kana yoo inni wayyaa'u baate na bilbilii kiyya kana ayyadii bilbilii kiyya takkannee deemee jiru. Guyyuma sanirraa sheetichatti dawwalee aboo gurbaa dawaan ati gurba goote gurbaa daranuu fayyaa dhorkite. Gurbaan kiyya lubbu jira. Hootuu gurbaa kiyya akka goote naaf miyyee fiyyaame. Maali jennaan gurbaa wayyaa harka jechuudha. Dawaa akkanaatiif dawaan itti kannee bitee itti kannee wal bira qabsi. Adda adda eenyu jennaan abalu. Telefoona kiyya yeroo san fudhatanii dhufanii illaanuu isaan dalagasanii deemu qabu. Akka lama deebi'ee ammas dawaa biraatiin maallaqa irraa guuruuf waan akkanaa dalagan jechuudha. Fattaalummaa. Sababa asirratti dawaa inni itti kannee wal ikhtalafa taanaan fiigaana dhufanii jechuudha. Halkan leellii saa sagalitti gihee dhufan. Eenyu boo isin gabba'u dinnaan waa lama callaa. Sa'uutiin nam sadii adda adda. Sababa maal baleessa? Eenyu sa'aata nana barbaada? Maal rakkoon teessan? Baarageetiin irrii baakee jechuudha. Sa'aan san sa'a miti. Samaam. Sa'a sanitti biyya namaa jirraa namni na barbaadu kun maali jee? Afaan kee gisee dubbatamu. Afaan keenya dubbatan. Tabii jara keenya ganama aduun dibaati waan facana gaafachuu dandeessanii ganama ola garraa deema. Bantu malee ola. Aboo dachii biyya Arabaa jirraa. Hulaan hulaa warra Arabaati. Girgirii nuti daashinaa ilmaan guddifata nu kutinaa rabbii ijaa deemaasi. Eega gartee mana kiyyaa beektan ganama waan dhuftanii hin jenna. Dhuftaniiti ganama waan fedhan gaafatanii. Halkan leellii wanni isin fidee isin jirtu ganama dhuftanii yoo du'aa fedhanii isiniif hin godha rakkoo qabu. Girgirii daashin si jeefnu malee gama boodaa akka saatu ulaan balugaa yeruma saniin aarifa wadda wale. Aboo kana sa'aa kana dhufuu hin dandeenyu jechuu isaanis. Hamaam. Ani gaa duuba geejjee aduun irraa baate isaanis halkan deemanii guyyaa natti hin dhabne. Sa'a san maaltu way belleessi waan ka mana kiyya isaanu fidee na hime. Ammas deebianii yoo galgala kan dhufanii manatti waan attaan beekuufin akka isin na quba qabaattaniif. Amma baraanis ogguu fiigaa maal dhaqu isin jirtu mana jechuudha hulaanis cufaadha maashuma faa jira gaafannaan bara amma beheetiti mee kara yoo gartee akkasitti fiigaa akkas birati khayr marabbi haa yaa doktor ummata kana garuu wallaalla insha Allah taala dhiifama wajjin akka nan daganne rabbii jaa insha Allah laal du'aa ilaanis na quba qabaachaa rabbii wajjin ilmaan guddifanna. Ilmaan keenyaa fi bakka laalla. Namni dhimma sirraa qabu sheekha tusii keessa yaa osoo hin taane dirree bihee si barbaadu. Bara kana barbaadani. Dhiira kana dirree bahaa barbaadadha. Kana booda akkan si barbaadanii si cinaa jirra zaadii damee afur. Siigalee zaadii damee afur si biraa jirra hin sodaatini wanti akkasitti hin beekamu. Mee amma aarifumattuu dawwala kaa aarifoon isaa barbaada kuteemi. Rabbiin gartee aarifoonis gaagoo mana dhaqeetuma na dhabeetuma fiigaa dhufuu ta'a. Rabbiin gartee isaas nagaa naaf fidu jenna. Isumaa gartee sa'a malee itti taateetuma isaa karatti hin qabatin insha Allah taalaadha. Ammoo garuu aarifoos rabbi nagaa naaf fidu wanni isin dhaamu ani akka isin nan daganne du'aa ilaanis galgalaas ganamaas ta'e maaliif isaanuu halkan yaayaati malee guyyaa natti hin dhufan. Guyyaa aduu jira. Maaliif da'uma takkitti isa irratti wadhabne maaliif biddeena keenya laayita sii lakkaan kan fuulee dhatee amma duraa qilleensarraa akkana dawaa goone maarree goone jettee haasoo sii ture lakkaanoo sii biddeena keenya taphatu jira nuti maallaqa furanna ati rabbiifiin godhee eessaa biddee ati. Akka namni fayyee deemne haasoo dawaa waliin laaqanii waan godhan kana eeka waan ta'ani akka borus tiyaamanii dawaa ja'anii waan biraa kannanii fi maallaqa fudhatan sanii fi anka ati bikkuma takka jalaa dawaa dhugaa san taaqiiqaa san tikannitee rabbi hojii numa fayyaami. Rabbiin dawaa godhaa miti waan rabbiin gartee dhugaa san dubbati san dhibdee nama sanii san rabbiin na beeshifnaan dhibdee san qoradhee akkisaa sudukkuba akkaataa sudukkubu saniif adda baafannaan dawaan ta'e tana akkana tartiibaan itti godhadhu tartiibaan akkanatti fixi waan akkanaa godhi yennaan yoo rabbi jeenni fayyita akkana. Ammaas rabbii soo jira inshallah nutis rabbii gadi soo jira sheekh humaata kan taatu haqaan deemta abadan seela dalagus ifumaatti qaanya. Bar dawaa budaati dawaa shiirii jaanii namaa kannan. Tayyib aboo budaa qabdi. Budaan akkanaa miti. Shiiriin akkanaa miti. Raja'an dhiifama wajjin namni naasima dawaa waan hin taane namatti hin kanninaa rabbii ijaa arrallee borullee dhugoolitti himne jechuufi. Maaliif dawaan shiiriidha hoba. Dawaan budaa hoba. Budaa jechuun shayxaana qalbii namaa ija namaati. Qalbii namaa ija namaati. Budummaan kunuu gosa hunda jira. Budaa tahee kan muka nyaatee
bineensaa wajji halkan illee raqa nyaatus guutu. Lashii galee akkasitti namnummaan kun bineensa deebuu danda'a jechuuf hin jaa. Budaadha namni akkasiitiis. Bineensa. Ammoo siirii wanni jaama waan nama keessaa owwaataa miti. Waan nama keessaa iyyaa miti. Siiriin nama keessaa iyyitu nama keessaa illee hin awwaattu nama keessaa illee hin dubbattu. Siiriin hin dubbattu. Siiriin suma jurjaareessiti. Suma dhamaasti. Suma tartiiba irraa oofti. Fayyuma si dhorgiti. Qaamuma kee kanaatu yoo qaama kee dhiiga kee jidduttis lafee dhiiga iyya kee jiddutti godhan qaamni kee kun irrachaa deema gammachuu dhabda. Nyaanni kee siraan dalagu. Mataan kee kanaas ol qabachuu hin dandeessu. Siirii jechuun akkasitti nama miiti malee nama laabseessiti. Deebitee siiriin gartee miidhaa guddaa sirra fiddu qaama kee kanarraa illee irrina qaamaa fa'aa namarraa fiddi. Malee garuu budaan fi siiriin dachiisamii haa gartee obboleeyyan ta'anii malee. Garuu sanii nuti dirree baafnee dawaan budaa kana. Ammas deebii dawaan siidaa tanatti addaan namaa baasu san maaliif ati waa hiccitii teenya diidaa nuti maallaqa itti nyaachaa jirra. Ati deebitee akka maallaqa hin nyaanne waan akkanaa daleedaa mii. Ati yoo ati jiraatteen maal torkoof jabbeessu. Eeguma ati si beeneemi akka dawaas beetu eega wannummaa hundinuu farda beene. Rabbummaa si geesse jechuu bara jechuu atis waanuma haqaan deemtuuf rabbiin dhuguma si deebbisu jira malee sheeka kamtuu dhugaa sheeka kamtuutu dhugaa waa godhaa amma dabarree bara. Kanuma akkamiin nu jalaa waa hundaa fashalee isaadha amma kanuma wani bira yaa aboo warri isa barbaadan lubbuun teenya dura haa baatu dhageessanii dirree bahayaa nu barbaadanii nu barbaadadha. Sheeka ammallee waan takkan gootan inshaallah rabbi hojii nama haqaan deemu rabbi kabira dhaabbatu malee ilma namaatii miti rabbii gaditti nutis hanga dandeetii nyaatti. Waan dandeenyuun difaa'anii taanaaf lukkuurraa hanga lubbuutti duraas ni dhufu. Isinii galaa warri isa barbaadan if kabajaa qeensa fi cabsaa laal wal kabajaa namni kun kabajaa wal jiraata kabajaan jiraadha woo wal saaxille malee hattoota sheeka. Sheeka hattoota sheeka waa beekumti sheeka hattummaadhaan waa nyaatu jiru. Dawaan taa'e nama kantanii achi dheereeffattan maallaqa irraa guuruudhaaf nama if kabajan sheeka waan takkallee isaatiin aarifoon isaa dhufu nuti si galcha. Tamam si eeyna hanga dandeenyi teenyaatti tamam ati si feegi ammas fuula duraanuu cufadhu siin jenni ammallee hin banatin. Waan fedhu asiin godhu garuu mana keetii yoo si dhufan ati firra shahiida insha Allahu ta'ala tamam. Arrallee borullee waan rabbiin naa laaffise if duuba sin deebi'u. Waan rabbiin godhinaan jee if duuban deebi'u. Dhugaarraa illee if duuban deebi'u. Waan hin taane dawaa tuni ata akkanaati dawaa gartee wal dabarsee. Dawaa taanii fi taa wal dabarsee abadan namatti hin kennu. Abadan inshallah. Rabbiin naddallana waan ta'eef namni sanis fayyaa hin qabu ta'a. Fayyaa nama sanii barbaadu taanaan dirqama daa'umma dhugaa san akkaataatti dhukkubuuf rakkoo jirtu. Onneen isa dhukkubduus qora qalbii taate adeemsa gartee haasawa isaatirraa adda baafannee akka gartee budaa ijaa taatee fi budaa qalbii taatee fi akka gartee siirii taate. Addaan baafannu malee dawaa namatti hin kennu nuti gonkumaa arrallee borullee dawaas eegaa akkasitti adda baafanne dawaa dhugaa san goonaaf quraanaas taatu quraana dhugaa san itti qaara malee akkanumatti ka'ii dawaan taane nama kannii dawaa wal dabarsitee beekaa maallaqa keetii jecha Allahu akbar lubbuma akka xiyyaatitti if beeka obboleessoo amarrallee dhugaarraa if duuban deebi'u garuu rabbuma kana matiisu rabbiin tokkichi nu haa tiisu du'aayii nuuf godhaa. Isinilleen akkana quba qabaattan galgala kanamatti nan dagatina hadaraa isin jee ilmaan kiyya keessaallee akkana fuudhanii miidhaan alatti hin yaadne. Ilmaan keessaallee ala guyya tokko buluu hin danda'u ni baaragan ni miidhan na duubaa deebi'anii saan taanees miidhuu danda'an. Takkaayis naafi isaan bakkuma takkatti yoo dandeettii rabbiin laaffiseef yoo rabbii hojjitu wal tahan naafi ilmaan illee bakka takkatti nu haa miidhanii takka nu haa fixanii malee. Abadan if duuban deebi'an.